Sakkamitti Kana ibsan duraanuu nama akkana keessa jiru yaa Kana akkamitti ibsan seentee. duraanuu. Duniyaa duniyaa yaa mataa lafa ijjeerra. Mee kami fuutan maanta? Akkamitti fuudhaan akkana. Wayi suutuma ol fuudhi. Lafumatti hin dhoosin ilmoo namaa. Ah. Allah mee asuma ol naqi. Wayi mee nama ciibsi mee. Yaa boogaan. An namnillee na bira hin jiru. Asillee natti hin ciibsin yaa boo. Intalti. Gibee. Gibee. Bishaan bukaan harbii fiidiyoo. Mee ol qabi yaa boo. Numaa hunsa hoysituusa. Yoo akkanumatti akkanuma keessa bulte ilkeen hoddaanni buqqaatiifi. Ah, bishaan hin dhuytuu bara. Bishaan akkana gad dhiifti. Qabbanoytee jirtii bar qaamni si qabbanaa'e. Mee maaltu Eessatti malee tola yaaboo yaa'u miskiina yaaboo ah namni ilmaan kana qabu ah. Amma akkamiin godha beetu godha. Mee kam gootaan na dhibde yaaboo bar. Duniyaa. Duniyaa. Eh? Hanga akkana taatu dureenumaa maaliif itti eeyidama amma? Eessattiin harkeen eessattiin harkeen. Akkamitti itti eeyide hanga akkana taatu? Eega dhabdee hangam takka geesse? Barbaacha isii wayin bikkaan dhaqin qaba. Yaaboo nuti jawwaala qabaanne isiin tasa immoo Ijoolleen kalaas manatti irraa eegaa fuudhamte hin isiin beeytu isiin himatuudha. Akkam goonee sitti himuu dandeenya ree nuti? Mee maaliin sitti himna? Silaa raqama kee nama himuu danda'u taate himuu hin dandeessu. Mee nama akkana jiru nama akkana jiru nama akkana jiru kana mee nama qabbanaa'e kana namni akkamuma godhee deemuu ni ta'an ja'a baran. Makiinuma ni hirkataa dhiiroo sa'a tana booda. Qabbanooyte intalti. Biraa dhabee. Mee amma akkamiin godha jee? Waan hin beeku an teessan. Waan akka adii tana laalaa irraa hin cabsaa. Nin bitaa fulaadha. Niin cabsaa. Nin dabiraatiin itti godhaaf. Ah, yoom itti goota ree maammatti? Ammaan itti godhaaf. Ah, itti goonaan gahan akka feetee cabsiiti aanan mana irraa itti fiti hin danda'adhu ani. Maama Ammoo keessa jirti. gaggaafachaatiin dhufe mana wayiin beekan. Amana keenya hin beektu gaa nuti akka tasaatti si agarree malee. Lakkoofsa isii irraa waan fudhatin amma natti hin dawwalina. Ni maal beektu waan takka hin beektu ni beekta gaafa isin fayyaatii isin taltiif hin beektu wama takkaa kun hin deebistu. Ija facaastee nama sodaachisti duniyaa wayii ta durii aan akkana taate wayiin see akka ulaa namaa tana achi keessa duutee jiraattee hin beekoniiti. Ulaan caliidha. Duniya. Eerallee yoo isuma jalaa dubbatte hin dubbattu. Duniya. Duniya. Yoom yoom seente? Yoom seente? Edda seente. Edda seentee akkanattiin bira dhaabbachaa bulee eessattiin si barbaada ree ani? Qoy akkam godhatta? Ani eessattiin si barbaada? Ani eessattiin si barbaada akka tasaatittiin intala tana gaafa fayyaaniin beekamu akka mijee akkaan harkattiin fuudhee ol naqe malee maaltiin beekaan? Ay niin fincaanumaaf seentee inni akkattiin bulee hin qaatiraa. Eessa jirtattiin si beeka ree? Ijoollee beeku kee. Eessa jirtattiin si beekaan? Duba ulaan namni Ulaan hin ulaan banu. namarraa cabsullee itti yaamtanii. Mee eenyu cabsa duba ulaan tun tanamaati. Ammaa hoo ati gisee akkana qabdu ulaa namaa natti hin cabsin yaaddeen. Ulaa namaa natti hin Lubbuu cabsin. namaati moo ulaa fardi nurraa dhiise akkana. Duba mee kam taana ree lubbuu namaa fardii taatu san ulaa namaa natti hin cabsiniiti dhaabbadhu haase fidanii waan Waan hiikanii. hiikan mee waan hiikan fiti waan hiikanii. Waan meettuma laale kaa. Ishee. Hay hangammaan tanaatitti Duba namni ulaan muru feeti duba amma akkamittiin mura qoy. Lakki ulaa namaatis natti hin muriniiti mismiisaas laalladhu. Ulaan Ati nama eessa murri isaa jirta? qoy lubbuu namaa keessa jira bara. Ati eessa jirtaan jaabaran Ani hangammaatitti. ijoollee biraan jira haa huccuun fitiif naan hin jenne huccuun. Rakkoodha wallaahi Huccuun fitiif kun. yoo ta'e. Rakkoo kee kun. Way intalti bareedduun san qayyaramtee way Maal sii taatee fakkaatti. dubbanne ree ammas siin as keessa. Maal dubbanne? Ibbeeytiis jalaa dubbattiisa isin. Ibbeetiin akkami? Ifumaa hun beeytuu kaa. Ha? Ifumaa hun beeytuu kaa intala waan dhamaase maalittiin beekan. Mee kottu baabaati. Gabana deemi. Gabana deemi baabaa. Mucaan kee kunni baaragaa qabi. Eegee isin manaa deemte kanoo baaraga sanii fi na jalaa fuutee hin fidee. Yaaboo inninis. Kunoo mucaallee qabbana tana keessa deemaanii fiddee. Amma yoo haadha akka ulaan akka isaan duraa banamte haadha as keessatti arge wanna godhata. Olla giise kara manaa. Onna kimee mijiyyootummaan bikkuma san onna dhiisi kalaas ni iyyaati. Abbaa dhabuu danda'a. Mee amma akkamiin godha jee. Waan hin beeku an teessan. Waan akka adii tana laalaa irraa hin cabsaa. Nin bitaa fulaadha. Niin cabsaa. Nin dabiraatiin itti godhaaf. Ah, yoom itti goota ree maammatti? Ammaan itti godhaaf. Ah, itti goonaan gahan akka feetee cabsiiti aanan mana irraa itti fiti hin danda'adhu ani. Uummata hirman akka naa qaba uummata inni irraa himanaati. Ette silaawi mee bani gaa akka goota. Allah ulaa namaa natti hin cabsi yaadde. Allah ulaan namaarraan tan adda baate akka homaan ta'an. Aboo banamuun ooltuu laali. Ifaalleen ibsanne intalti kanuma seentii ayyaa aboo namni akkatti fincaanu dhabee. Eegeedaa keessa jennaan kan qabdu hooman. Keessa jirti jennaan kan Duba akkam taanaree. qabdu qabdu namaati. Silaa ammaamni kana malee jiraachuu baate haa cabsinee duraa muuti. Allahu akbar. Mee gaddunumaan laala. Haala kaameeraa irraa achi qabi waa qullaa jiraatti hin beeku. Way ajaa'iba. Mucaanis silaa nafu kuno. As jirti. Allahu akbar. Yaa Rabbi yaa komanta. Kana seente. Sakkamitti ustan duraanuu nama akkana keessa jiru yaa Kana akkamitti ustan seente. duraanuu. Duniya duniya yaa mataa lafa deema. Mee kami fuutan maantan? Akkamitti fuudhaan akkana. Way suutuma ol fuudhi. Lafumatti hin dhoosin ilmoo namaa. Ah. Allah mee asuma ol naqi. Way mee nama ciibsime. Yaa boogaan. An namnillee na bira hin jiru. Asillee natti hin ciibsin yaa boo. An asillee natti hin ciibsin. An tokko hin jiru. Asillee natti hin ciibsini. Sheekallee itti finne. Fuudhi. Sheekallee itti finne nuti nama Oromoo qabeeytu yoo jiraate sheeyni biraa itti fidi malee. Itti fidi malee akka goonu hin qabnu nuti. Sheeka biraa itti barbaadi. Bishaan fidi yaa bishaan. Sheeka biraa itti barbaadi sheeka biraa. Yookaan kaadhee deeman malee. Duniya. Duniya. Namni tokko hin jiru ani. Duumee maaltu malammaan tana. Yaa duraan waa maa ustan mee hanga isin akkana taate. Mee eessa si barbaanne habbaleessa kiyya duba jawwaala kee himuu hin beeytu. Eh? Beetiin fudhadhaa mucuma kiyya kana naa qabi. Yaaboo ah. Irra kaayatiin galcha. Makee gabbeetiin hanga makiinaa harkadhu. Ayyee. Haala koflanii nama akkana jiru biratti yoo qaanfiin haftee jirti. Amma kam go maal si kofla yaabuu fiifuu isiin harka rabbii keessa jirtiiti. Irra kaayatiin deeman. Ni deemtaane. Nin galcha gaa akkamiin ta'a. Karaalee daddafa godha makiinaan la makiinaa yaammadheetiin dhufa kalaas. Amma akkamiin godha mee duuba Mee akkam gootaan na dhibdee yaaboo bar. duniyaa duniyaa. Eh? Hanga akkana taatu dureenumaa maaliif itti eeyda maamma? Eessattiin harkeen eessattiin harkeen. Akkamitti itti eeyda hanga akkana taatu? Eega dhabdee hangam takka geesse? Barbaacha isii wayin bikkaan dhagin qaba. Yaa boo nuti jawwaala qabaanne isiin tasammuu Ijoolleen kalaas manatti irraa ergaa fuudhamte hin isaan beeytu isaan himatuudha. Akkam goonee sitti himuu dandeenya ree nuti? Mii maaliin sitti himna? Silaa raqama kee nama himuu danda'u taate himuu hin dandeessu. Qoy. Mee nama akkana jiru nama akkana jiru nama akkana jiru kana mee nama qabbanaa'e kana namni eh? Akkamuma godhee deemuu ni ta'an ja'a baran. Makiinuma hirkataa dhiiroo za'a tana booda qabbanooyte intalti. Gibee. Gibee. Bishaan waan argu viidiyoo. Mee ol qabi yaaboo. Numaa hunsa hoysituusa. Yoo akkanumatti akkanuma keessa bulte ilkeen hoddaanni buqqaatiifi. Ah, bishaan hin dhuytuu bar. Bishaan akkana gad dhiifti. Qabbanooytee jirti bar qaamni si qabbanaa'e. Mee maaltu Eessatti malee tola yaaboo yaaboo miskiina yaaboo ah namni ilmaan kana qabu aaddi. Ani namumaa isii tan akkana godhe natti maal. Makiinaa yaammadee dhufaati. Hangasuu bira naa jiraadhu. Hin turin gaa yaaboo an namni na bira hin jiruuti gizeen na gali. Kottu baabaa. Gizeen na koo. As ta'e as ta'e baabaa kiyya tamam. Ijoolleen mana keessatti hiraatti. Ah. Turu.